إيمان والله ما شاء الله إيمان أكون فتنا دبرتو وأنت وندا بدأوا متتيجو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجدرتني وردفتو تافي داوتو نكية بجدرتني أنا جفوت الحمد لله. حرنتنا باي جمدي والله باي تكو جمدي باي دس نجدي. إيمان يعني كونجون جتشودا. Imaniin teenna bareedduun jechuudha dubartii gabaabduu jechuun duraan qimamii isiniin jedhe qimamii saayidoo ani shakkinnaante ilmummaan Sumayyaa shakkitu sun dhugama ka saayidii ta'innaa laata ilmi imaanii sun maashaallah. Saayidoon akkuma beekamu samoona kana akkuma isin beektanii fatanaa turee gaarii bitee bakka harka miidhame jedhee ምናምን ፈተና hundumaa garuu hawwiin kuftee imaan hin dabarte jechuudha. Akkasuma dammoo imaan fatanaa san darbuudhaan hadda makiinaa badhaafamtee jirti. Kennaa makiinaa dhufeefii jira jechuudha. Abbaan manaa jaalatamaa fi kabajamaan isii Saayidii ka jedhaman makiinaa bitanii fi waaw mabruuk alfa mabruuk isin jedha habibti baga gammadde asumaanu baga sittole maashaallah. ara amma ishi ani hawwiin akkam taati hawwii gadda'ani hawwiin akkam taati hawwiin ufudhitti naante hawwiin ufajjeesitti shakka wallahi hawwiin akka malee waa jaalatti osoo ulfa jettee sobaa turte sanaan dura jechuudha. Qoyaan waan ajaa'ibu keessaa dubartii Saayidoo fuudhu keessaa maan ulfoofne sila dubartiin isaa maal jechuu garuu ana gaafii kanatti ta'e keessaa imaanillee urga dhufte ji'a hedduudha gaddaa umaa garaan qabdu ayyuunillee osoo hundaa'in deemte hawwiin illee hagammaa umaa garaan qabdu waggaa ga'uuf deemti. Maaliif garuu ara ilmoo inni akkana Sumayyaa ittiin taphattu tana hillikii Sumayyaatiif daftanii fiddanii akka ilmoo dhungatuun taasistanii maal taatan isin warri jaattonni Saayidii? Ara bakka amma imaanatillee amma makiinaa argatte dafii ilma lammeessi. Ilmi duraa sunuu kama Saayidiiti. Saayidii nu sobaa ture wanta akkanas san kabaaruuf haadha ilma isaa waan taateef waan ta'eef kanaafu dafii ilma dabalii isin jedha. Kanaafuu hordoftoota fi daawwattoota kee ana baay'ee tokko natti toleera gammachuma kee isin himachuu dhufe mana kana subscribe like sheerii gochuu hin dagatinaadha. Isin jaaladha. Bye bye.